naatif jalka baagad maati. Kayonuti dadam ne jabatan uje chudan. Kayonuti beluk ne yadan uje chudan. Yonuti filmi kan kesat se ajawal prachur walit hua. Yonuti wallam ne walit hua raar chudan uje jabe chudan. Jalka baagad maati kan nukreda batte sponsor taati nukar gaarte. Najatin galatifachu barwana. Itian suran, yo isni fdandani artiston ni filmi kana keset, kermatsan yo jetan garun ta jikana ta kanu lufdan sina peru barwana. Kamana lo utara. Faisal, apa apa Abdullah tadi kamu jadi Gannat, Gannat kan nanti dulu kita nanti fakada. Esok nanti kita ya seperti hero itu masih siapa hero itu dia kita nurada kita nanti sih. Namun dia dulu nafsu nih jadi. Apa medit? Nasima, aku cantut, mawar, redret aswa aku, aku beti gudama, warat baka kesa yamma jurukun kota wan galan emas, aku yosefit anit, aku almazit, ada rumia, ada kimia so. Amine dalam kaisin mal, kata kami yang akan kita lakukan berapa? Aka adalah rahama. Isana kan ada cuci bosa kalau kita tak. Aka wit kan adalah bedanya kamar. Uzefa, Uzefa. Zeva, Zeva. Nama kita tu kita sista bejra. Mama wado, aku jere jat. Merkana, apa pun kita nanti, sena kita nanti kita desa kita nanti. Aka borut, undesa, usen, tayen, walak kami tu murabunat sifakat. Yaitu katih irmanton filmi kan kesa, fenat, nama sifasati oleh tilakah. Garu kan azirtan asbahati awas nisinarbu ummat galatifada. Aboti kameja kejas, sena nurabunicil kami male intu murabun. Amma bodas nolin turaje, wala nolin kanat turu dabar sani fe amalle hamili nafke nafke. Irmanto ni asker se jirtan to kolla mo. Aina bar banana turu asker. Please asbaati ummat ke sani timulanda. Makake se wa mne fitun nende mina muzi. Fenet je chun ta nakulo. Aspeti nu kota me. Fenet je chun si ta nakulo. Tayro har me si rasa sa rukutat. Irrat ti bote boleh sah sini izjete, fenet disitan, mesi dapat toko. Har mesi rukutam tek izjete, acut tumte polis ni tulu itu demna, rada agadan di dom nasitin, hada fi irrat itu yali bote me amalle. Sudah kau main kamu je cuma. Kuncure ni mawas demna jalan ti fakar. Isan kan, kanjir tak kamral le. Kau tu gila macam orang jitu. Ayat Eba filmi kena rati hirumat argamte Eba filmi kena berencu gemuci su Romia garwat terjiti afir. Amerika rata kalute imana kerana era tertamuseti kalu berat argamte garwat terjiti afir. Akasunas
hirmaatota teenya maqaa duyyaamne jedhinaatii kota hawaasa keessa galateeffata. Galata guddaa qabu. Keessummaa teenya kunooti eebba filmii kanaatti Ameerikaa irraa kan dhufan jechuudha. Tokko tokko keessani maqaa yaa'amuun nama hedduu waan ta'eef poolisoota taatanii kan dalagdan, doktoroota taatanii warri dalaguu turtan, hiriyaa taatanii warri dalaguu turtan, barattoonni yuunivarsiitii as nuu dhiyaadha hawaasa keessaniif galata gootaniif anaatu kanasii oole jechuun uf mul'isaafi nuuf dhiyaadha. Suuraan hin eeyyamama. Jarras irratti argita. Haloo. Jarras irratti argitan kun hojii Oromoo hojjennaa waan Oromooti seenaa Oromoo dalagnaa jedhanii beela'anii eeggatanii rakkoo guddaa hedduu keessa dabarreetti kan muuvii kana asiin geessee jechaadha. Kanaafuu yeroo akkasitti ilaalan kanaafuu namatti hin tolani. Galata guddaa nama qabu tokko ta'e as nu keessatti argamuun baachuullee dandeettii qabdu dhuftee nu barsiistee barnoota nu laattee waa'ee fiilmii nu barsiistee kan deemte jechaadha. Aada Shumbee. Baasii tokko malee fiilmii kana asii iskiriiptii seenuu jechuu qabdu ergee fi gatiitti keetii gatiitti yaalallee ofiisiitti kan isheen kutattee dhuftee dalagde. Kanaafuu galanni ishee nu biratti waan guddaadha jechaa. Akkasumas kaameraa maanii keenya Ivoo fi Popcorn. Dhugumatti jarri kun kaameraa maanii ijoollee kaameraa maan warri istiidiyoo isaaniitti nu hojii dalagan kun. Ivoo kan yuu gaafa teessisa Popcorn. Isaan kun akka nama argee maallaqaan kafalamee fi hojjetu hojjetee osoo hin taane dhugumatti dhugaa kan isin himu akka ilmaan Oromoo tokkootti hin beektan. Oromootti akkuma East Afrikaatittu sa'aa baallamaa guutnee deemuun hin jiru. Sa'aa lamatti onuun jedhan nu saddeetidha. Saddeetitti ni baallama istiidiyoo biraa qaba. Nu dhiisee osoo hin deemne san hunda barate akka nuutti nuun wal lola. Bakka keenya bu'ee akka ilma Oromoo tokkummaan Oromoo tokkotti nu yaadanii beela dheebuun waliin danda'anii haadhaan dhugaan jarri kuni hammilee nu kennaa jiru. Itti aansuudhaan ammoo artistoota keenya kanneeniif jechuu kaas jiraniif kaas hin jirrellee rakkoof dararaa yeroo isaanii hundaaf maatii isaaniitu duubaan jira. Yoo inni isaanii hin galle isin obsuu qabdi obsasa wajjin dandeesseera. Ati daa'ima galtee olitti abbaa daa'imaatti bakka bu'ee daa'ima sanurraa hin qabaatu. Maatii isaanii nuuf galateeffata. Afaan Oromoo tokko tokko barsiiseera. Afaan Oromoo tokko tokko barsiise. Popcorn. Galatoo. Mee chaanillaa kan waliin gootee waliin eegalee karaa jedhu keessa darbee asxaa bitaa waliin eegala. Namicha kanaa cuusee ilaalee jiru amma. Bakka karaa jedhu keessa waliin dabarree waliin eegalee. Wanti inni dagamee caalaa irraa fakkaachuu sinanii garaachuu jabaachuu sinanii hoggaa karaa kana deemaan dhufu jechaa. Yeroo gaara saamnee baanee inni na dura dadhabee ture. An gaara saamnee sirga baasee godhan akkasee dudduu gattatee fuudhe gaara saamnee dabarse ofii kiyya dhibee dadhabee dhibee jabaa jechaa. Eegoodhee afaan inni gogee socho'u dadhabee jechaa. Harki isaa kun natti caatu ognaa jechaa. Harka isaa kan ta'e kan argee kaawwatu jechaa. Jirtu mati. Yeah.
Jopita, Jina Kuba, Aragamata, Jina Kaba, Murti Jesano, Ustada, Galaso Marka Jesan Jopita. Deka, Apu Majahar Jede, Wadi Jumture, Biya Kanasimu Wadi Jumture, Harga Gini, Sederka Kanemi, Wanda Harginera, Jumbi yang nama Akaya dan nama Tuhuratus Obstakul dan Jaha dan Jaha Warni si nasib kita pun Leji teatri dan arti usung kabarni Dan jadi tuan ada wangi kita nebat Agar si susantif Aku ini sahur motu petis Aku kau sahur motu peti Dalam ini saya beli semua terwujud amin Isinis mereka fikir sendiri, mereka fikir apa sahaja. Arti huruf King, buat saya kata semua. Arti huruf King. Isam Isinis semua fikiran pun ilmuan ormo Kenya di kala terpisa, orang terpisa. Arti Kenya gemar lejeja, mereka milik. Lafaz ini, lafaz nama dangga sesuatu yang ramo. Dangga, lafaz mana? Lafaz dangga kau tu. Karena orang orang ni muka ada jenis jiratan, Sudan jenis jiratan, Kenya jenis jiratan. Wang kerja kerja ni orang orang tak faham, tak baca jiran tu. Amin le, aman le, amin le, jangan le na. Apa sahaja. Omnya kenyalah setibar depan ini jalan.
Gaya wajah, wajib wajah silikan dalam wajah kalimah kan, gayanya cerah. Karena peskan makelir disini aja. Ulfa tahu macam orang. Wajah bujang bujang makelir kerja wajib dan tipu buta. Tukumah kesan amanah di sini dah ada wajah. Galat semua ofisnya muka tak cepat dah. Amalnya toko-toko isani di. Negaruji war ansur huni. Bakal di dalam kah isani dalam kah kembali. Manuahor mana toko-toko yang lah dewani di. Akas mas besama kembali. Nucina apa tak turani. Hundi ke isarum galat tak kembali besani naga cepat dah. Kanwali kamu wanita kan ada syukuri kamu syukuri rumahnya kan wanita berkah pakas mati melihat dia filmnya kanadi warna matukur itu eh kalau tak buka kawan istilah jual nanor jual sebagai biar mereka dapat lihat.